والصلاة والسلام على خير الخلق، خير من ارتقى إلى حضرة الصدق، فضله الله من جميع الخلق، قد أرسل له فرس البراك، سمع كتابا بكلام الحق من عند العزيز الفتاح الرزاق، العليم الحكيم نازل الفرقان، قلوك بديني رحمتك ديني. يا جماعة مسلمة وإن كنا مي أعرافين سني بلمي إسا كنو إسا كننسمي زبنا سكنا بونو دكاتمي haala nabiiti moo kan eenyuuti meeme jedhee isa ibsuudhaan dhiisee isa beellame, warri eegaartanuu dhibeen koo kaname sinitta mul'atu baay'een suburame muddee ana qabnaan cinqame tanime fudhaa fayyadamaa waan shari'aa gattame naasirreessaa dabaa keessa argitanii olluu qabidiini rahmata keetiini. Haala nabiyyiirraa waa xinnoon si himaa, qalbiin dhaggeeffadhu dhagayyaa nama hiddina hin qabu qulqulluu guutama kaan mutakalliqaan biakhlaaqi irrahmaan jedhe sabosafee jumhuurri ulamaa khuluqni isaanii qur'aanan kariima guutuu keessaaf duuba caalaa waan aalama kabajamaa Rabbiin biratti beekamaa, waan Rabbi kabaje hunda وعليكم السلام ورحمة الله caalchifamaa وبركاته. Rabbiin أستاذ uusaan فيسابيت jedhee ديم إن شاء الله. qur'aanan beekama ofitti وعليكم السلام. kakatee hime المسلمين. olaantummaa haalli kee guddaadha hin caalta hundumaa suuratul qalamiin aayaan afurumaa kana akkanatti laalladhaa yaa nama hubadhu keessumaan fudhu hin cinqabini olluu qabidiini rahmata keetiini. يا أستاذ network في قرصين تنجر فيسابيت ديم إن شاء الله. Mataa qaqqabatu ofiin guddisanuu faqiira jaallatu dhukkubsataa manaa dhaqanii gaafatu janaazaa geggeessuu miskiina jaallatu wajjiniin ta'anii dhibeesaa gaafatu dandeenyaan dhibeesaa bakka natti guutu yoo dadhaban egaa du'aasaa kadhatu gabaafiif dhaqanii waaree bitatu waan bitatan ofiif gurmuutti baadhatu bicuu taanaan ofiif harkaan rarraafatu gara warreetiitti safumaaf geeffatu maaltu si rakkise jedhanii gaafatu waan si rakkise wajjiniin hojjetu fuula itti ifaa ammoo itti seeqatu qur'aanatu himaa gaarummaa isaanii olluu qabidiini rahmata keetiini. Waamicha waamamnaan sooressa biyyeessa. Owwaatetti dhaquutti hin jiru karoonsa dhaqee wajjin nyaata gosuma nyaatasa. السلام Waan عليكم. halaala ta'ee jiru nyaata keessa. السلام عليكم شيخ أنوار. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا بقجرة تبغية. نبي كم فيا. والله قال أنا ربي فاقو. نجاني سني بريت يا مو. يا بريد لك نجا. بقجرة ما شاء الله. ربي سن رجالته بقى أفر راجع خرا هندران أو تاجر تاني ربي سني فعواته. إن شاء الله. ما شاء الله. سجلين سجلين ترى ما جنماتي مو إذا دبدنا الره. أه؟ سجلين ترى ما سجلين جنماتي مو سجلين إذا دبد الربات. لكن تنما جنماتي. جنامي جنا شارجين تاني. سلام ما فتر سيزين ما سيزني ما لدبينا كان زمان فيسبوك كان. Abshir inshallah, baga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gammachuun wal nu agarsiise. Obboleeyyan kiyya, inshallah waqti itti fayyadamaatuma eegalla inshallah. Bismillah, walhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man walah. Obboleeyyan kiyya, inshallah baga foddaa Feesbuukii kiyyaa fi Sheekh Anwaariin walitti deebine. Gartee ni'imaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala, akkuma Rasuuli alayhi salaatu wassalaam gartee ni'imaa tana Rabbiilleen nuuf hime, Quraanilleen nuuf hime, gartee meeqa ka gartee arra amantii tanarratti yani oolee amantii tana alatti kan bahee jiru, meeqa ka gartee imaana irratti gartee rafee imaana malee ka'ee, meeqa kan du'e, meeqa kan jiraate, meeqa kan gartee yani gartee dhukkubsatee, meeqa kan gartee fayyaa dhabe hedduu jira. Saniif sheekallee baga Rabbiin wal nu agarsiisee. Sheekallee gaa Rabbiin hidhaarraa baasee. Tun egaa sunnuma Rabbi subhaanahu wa ta'ala yani azalitti waan namaa dabarsee. Mata dureen teenyaas insha Allahu ta'ala ilma namaa kana gartee rakkinni addunyaa irratti ni tuqa, akkamitti tuqa, balaan yoo xuuxoo namni akkamitti obsuu qaba, waan akkamtu nama tuqa. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala alif laam miim ahasiba annaasu an yutrakuu an yaquulu aamannaa wahum laa yuftanuun, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuun jiru imtihaana qormaata kanarraa waliin ilaallamee, qormaata nabiyyiin, qormaata gartee akkam Rabbiin isaan godhe, ambiyoota, sahabootaas akkasitti gartee ulamaa'otaas hedduu isaanii warra qormaata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti fide kanaas waliin ilaallagaa. Sheekha, inshallah mee duraan dursee baga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gammachuu teetiin gartee hawaasa keessa si deebisee. Mee maasha Allah, hawaasaan maal jetta gaa kaa ila amma gartee yaani du'aa isii godhaa jiru hedduu? الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني، duraan dursee warri peejii أستاذ أبو معاذ إخوة جمال irratti gartee argamtan، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasa, hawaasni kiyyaa galatoomuu deddeebisee yeroo hedduu gartee galatoomaa jedhanii, جزاكم الله خير الجزاء. Warra gartee du'aa nu cinaa dhaabbatee ka gartee akka malee yaaddawee yaanni gartee yaadaan waa cufaan nu cinaa jiru, arraas boruus galatoomaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala jazaa keessan jannataan Rabbi isin haa kafalu jennaa. Akkasii, بارك الله فيك. Maasha Allah. Baga Rabbi subhaanahu wa ta'ala isin baase. Silaa'uu kallattiidhaan gartee waa'ee mana hidhaatii fi rakkina isii isinillee raasoytan TV adda addaatti irrallee haasoytan insha Allah. Silaahuu gartee waanuma Rabbi subhaanahu wa ta'ala azali katame malee hin taatu insha Allah. Rabbiin warra sabrii gartee obsa argatee baga Rabbiin isin godhee isin deebisa insha Allah jenna. Baga gammanne nutilleeni. Silaahuu namni ilma namaa hin galatoonfanne Rabbiillee hin galatoonfatu. Galatoonfatti atilleen hawaasa, maasha Allah. Mee hawaasa keenya kana, hawaasa kee kana, sheeka, ilmaan kee kana akkamitti ilaaltame inshallah? Dubartiin faan akka malee booyuu turte. Dhugaadha wallahi, dubartii hedduu dhiirtilleen dawwalanii warra gartee eegaan beellee booyaa gartee baga Rabbi si baasee, dukkana keessa nu dhiistee deemu kaatee kaja'uu fi kaan jidduu ta gartee gulukoosillee gartee narra dhaabanii dhukkubsadhee tayyattus hedduu gartee ani eegaanii dhaabee wallahi akka malee ummata garaa nama balleessu waa hedduu gartee ta isaan dawwalanii naan jedhanii. Duba dubbiin akka malee gartee garaa nama nyaatti. Hangana gartee akkanatti hawaasni kun jeeqamaas je'ee waa yaanne ani dalaguma Rabbiiti. Ustaaza ga'e. Maasha Allah. Baga deebiteef inshallah sheekha, Rabbi sirraa jaalatu. Sanii gaa darsitti illee deebitee fi fayyaa fi nagayaan imaanaan kan tumamin kan cabin gartee waa takka gartee qaamni kee guututti Rabbi subhaanahu wa ta'ala si baasee. Meeqa gartee kanuma akkana qabanii gartee achiin dhabamsiisan bakka tana jira, maatiin waliin arkin, hawaasa keessatti hin deebi'in. Gartee addunyaan zamana fitinaa keessa jira insha Allahu ta'ala. Gartee waan gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala fadhe gartee hin ooltu. Baga deebite insha Allahu ta'ala, gammanne. Baga Rabbiin sillee gammachiisee maatii ta'e keessatti, Abdurrahman kee biratti baga Rabbi subhaanahu wa ta'ala si deebisee. Hawaasa kee gartee baga da'awaa irratti deebite sin jenna. Taasii achittis Rabbi harka jirti insha Allah, Rabbiin sin haa tiisu insha Allah. Tole egaa obboleeyyan kiyya, gama kallattiidhaan gama suduuda sagantaa achi deebin. Sheekha, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qormaata nu godhe enneeme yaani sheenilleen shabakaa keessaa baasee. Obboleeyyan kiyya, sheekha ol deebisneeti insha Allah. Alaikum salaam wa rahmatullahi. Wabarakaatuh. Waalaikum salaam, hundi keessanuu jennee bara. Waalaikum salaam, Ustaad Baar. Saniif inshallah obboleeyyan kiyya, share share walii godhaa. Hanqa sheeni deebi'u, yaani qormaata addunyaa kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qormaata akkamtu sheeni ayyaana jiranii, maasha Allah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam jenne. Alaikum salaam. Tole sheekha, baga deebitan inshallah. Rabbi addaan hin baasin inshallah. Addunyaa fi akhiratti illee. Amiin, amiin. Tole egaa sheekha, inshallah waan qormaata jedhamu kan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee yeroo hunda gartee bifa adda addaatiin ilma namaa kana qormaata godha. Maaliif qormaata Rabbiillee nama godha kan jedhamu, akkami qormaata nama godha? Yoo qormaanni nama kun namatti dhufee, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namatti fide, akkami qormaata kana jalaa bahanii kan jedhamu san irraa ilaalla. Akkuma aayaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala suuraa Ala Imraan keessatti, alif laam miim, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa gartee am hasibtum an tadkhulul janna walammaa ya'lami Allahu alladhiina jahaduu minkum wa ya'lama as-saabiriina jedhee dubbatu, alif laam miim, gartee ahasiba annaasu an yutraku an yaquulu aamannaa wa hum laa yuftanuun. Mee teetirraa eegalla. Teetunoo qormaata moo qormaataa miti, ta gartee mana hidhaa tun? Duraan dursee qormaanni Rabbi subhaanahu wa ta'ala gabroota isaa ni mokkoraa. Ambiyaa gartee gurguddoo, ashaddu nnaasi balaa'an al-ambiyaa jee. Ashaddu nnaasi balaa'an, warri gartee akkaan gartee mokkorri Rabbi subhaanahu wa ta'ala mokkoru ambiyaa, akkasumatti gartee warra jalaatis qadra diinihi, qiyaasa gartee imaana inni qabuuni Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama mokkora. Rabbi subhaanahu wa ta'ala si laalaa hangam takka ka'atii kun gartee yoo gartee rakkoon sirra dhuftee, yoo cinqiin sirra dhuftee, warra gartee qaccee irratti Rabbi subhaanahu wa ta'ala gabbaru, xarafa irratti, qaccee irratti Rabbi gabbaru, kayoo gartee ilma namaarraa rakkoon itti dhufte, balaan cinqiin itti dhufte, akka waan gartee Rabbiin irra buusee fudhatu. Immoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana laaluuf. Tatiyyaa ani Rabbi subhaanahu wa ta'ala wayita waan kana hikmaa khayriidhaaf fideen jaa. Ani tanarraa gammachuu qaba. Maaliif yoo jette, waa hedduu Rabbi subhaanahu wa ta'ala anaa kanaas laaluuf, hangam takka kaan gartee obsa qabu. Hangam takka gartee dhangaan jiru. Nama tokko gartee imaana isaatii fi maal isaatiifis laaluuf, fakkeenyaa namni kun nama gartee biyya Afrikaa jiru, nama gartee biyya Islaamaa keessa rahaan jiru laaluudhaaf, yoo gartee fakkeenyaa biyya faranjii, biyya hamtuu dhaqee, achitti dhiiroo imaanni isaa kun jabaadha moo akkamii, waan kana haraam irraa obsee gartee waan Rabbi jee godhamoo akkamii laal. Waa hedduu mokkorrii Rabbii subhaanahu wa ta'ala nama mokkoruu hidhamtee tuma tumamuu fi kana qofaa miti. Rabbiin waa hedduun si mokkora, waa hedduun si laala. Walaakin immoo ani gartee gizeen waan kana arku, wanni kun hikmaa ajaa'ibaa keessa jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan fedhu san dalage. Na hidhuudhaan waan fedhu san Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dalage. Wanni raawwattes raawwatte, hikmaa ajaa'ibaa deeme. Alhamdulillahi, Rabbi galanni haa gahu, akkasiin jaa inshallah. Tole, ati sani gama hawaasaatiinoo sababaa kee kanaan hawaasa Rabbiin gartee yaani qormaanni ni godhe jira? Hawaasa, hawaasni kiyya wayita gartee ani hidhame akka malee gartee rifatee, kakaanis ka booyu booyee, kakaanis gartee du'aayii godhuun, hawaasni kun hedduu gartee, hawaasni keenya hawaasa akkaan gartee diin isaa hordofu ta'uu saniin beekta. Rabbiin wooma takka mul'isa. Wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mul'isa irraa hawaasni kun du'aayii fi kadhaa fi gartee waan adda addaa godhuu. Hawaasni tokko gartee gara diin deebi'ee daawaa tana sirriitti hordofuu, firii gartee daawaa tanaa tana agarsiisuu. Hawaasa keenyallee hawaasni kun dhiiru hawaasa gartee usee waywaatee onni jedhumoo, hawaasa usee Rabbi kadhatee yaa Rabbi jedhumoo, kamii Rabbi subhaanahu wa ta'ala adda baase. Walaakin immoo hawaasni kun akka gartee hawaasa yaa Rabbi tokkicha sumaa jira, atummaan dhaqqabi jedhee gartee akkasi du'aayii godhuun hawaasa kana gartee dhiiru hawaasni kun zikrii heddummeessee gartee sheeka isaatiif kadhatamoo maali, Rabbi subhaanahu wa ta'ala adda baase jechuudha. Maasha Allah. Silaa'uu gartee ishee kana waa barsiisaatu jirtu, gartee yaani fitina qormaata Rabbi subhaanahu wa ta'ala ambiyootaaf waa hunda qormaata godhe ni beeyta inshallah. Yaani Rabbi subhaanahu wa ta'ala qormaata namatti illee hin fidini inshallah. Yoo dhuftes warra irra sabbaru Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama haa godhu. Mee inshallah yeroo hunda fitina qormaata jenna, ilmaanis gartee fitina qormaata, haati manaa qormaata, abbaan manaa qormaata, qabeenyi qormaata, ooyiruun qormaata, barnoonni kun qormaata, waan hunda qormaata qormaata jenname. Mee kanarraa inshallah ta'ala waan gama gartee abbaa manaatiinis qormaata nama dhufu, haadha manaatiinis qormaata nama dhuftu, ilmoonis ilmaaninis kaan ilmaan dhoorkee kaan itti kannu, mee kana gartee ahwaala zamana kanaatti akka nama keenyaaf galtu gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qormaata yeroo hedduu gartee yaani du'a qofa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilmi namaa fudhata, duutinis qormaata bifa adda addaatiin. Mee Rabbiin qormaata waan akkam faadhaan nama godha addunyaa tanarratti? Rabbi waa hedduun nama mokoraa. Mokorri Rabbi subhaanahu wa ta'ala kaan duniyaatti cabsee mokora. Kaan duniyaa dhorkatee mokora. Wama laaqanaa faxaraatu yeroo dhabu fa qaba. Akkuma Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi jee, inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal jee. Ya Allah. Ummanni cufti fitinaa qabaa. Mokorrii fatanaa qabaa. Ta akkaan nama mokortu. Fitinaan ummata kiyyaa horiidhaa jee. Fitinaan warra Banii Israa'el immoo dubarti. Ya salaam. Fitinaan warra Banii Israa'el dubarti. Nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala horiinis dubartiinis mokkoruu san jalaa ba'uun ni ulfaatti akka malee, illaa nama imaana qabu yoo hin ta'in. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gaafa gadii duniyaa si cabsee si ilaala, si mokkora, fatanaa keessa jirta. Ka Rabbi duniyaatti cabsee mokkorrii keessa jira. Ka Rabbi duniyaa dhoorkee mokkorrii keessa jira. Ya salaam. Ka Rabbiin Lachuu. ilmoo dhoorkees duniyaatti cabsee ilmoo dhoorka. Laal, duniyaatti cabsee ilmoo dhoorka. As deebi. Duniyaa dhoorkateeti ilmootti cabsa. Ya Allah. Jaartiin ilmoo 6 7 wal jala gartee deessi. Wal jala faalalti. Lakkuufaatti kan nabiif waan taanuu waan nyaachisu hin qabu. Laaluuf. Numa nyaachisaa beeki Rabbiin. Numa nyaachisa. Sa. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yafaalu maa yashaa. Idan kaan jaarsaa jaartii akhlaaqa wal dhoorkuudhaan mokkora. Waan inni dalagu isiin fixxi, waan isiin dalaydu isaa balleeysa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mokkorriin gartee gabroota isaa kana ni ilaala. Qiyaasa gartee inni imaana qabuun, qiyaasa imaana isaatiin itti fidan maas. Mokkorrii gartee fatanaa tanaa jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nama ifiifuu imaanni isaa daawun ta'e gad jiru Darree. Waan jabduu irra hin kaayu. Ajiib. Lannawoo barni gartee namni kun kafruu faan mala. Sa. Ni beeka Rabbi subhaanahu wa ta'ala libeelii waan beekuuf, qiyaasa waan beekuuf, qiyaasa qadra diinii, qadra imaanii, qiyaasa imaana isaatti Rabbiin waa itti fida. Keessaanii baamuun bahu laalaa jechuudha. Ambiyaa hedduu yoo fudhatte, Nabiyullah Yunus alayhi ala nabiyina salaatu wasalaam, Sa. Yunus ibn Matta daawaa godhanii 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 wayita gartee ummanni amanuu dide, ilma namaati aaree ganda san dhiisee deeme. Tole. Nabiyullah Yunus namni tokko wayita waa godhu, daawaa irratti haa ta'u, kheyrii dalaguu irratti, ummanni kun maana jala hin deemne, ummanni kun guututti gartee waan hin jiru fudhachuu qabaan hin taatu. Ajiib. Ati ummata tokko gorsuma wanni sirra jiru. Rabbiin garee hedduu si mokkora, garee hedduu si fattana. Fatanaa. Ati ummanni cuftii haana dhage'u na jala haa deemuun, qaala Allahu qaala rasuuluun an jiru tana gartee namayyuu fudhachuu qabaa. Waan kana guututti irraa fagaachuu qabaniin hin taatu. Walau harasta فذكر فإن bimu'miniina الذكرى jeen nabiyyiidhaanu. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ati yaadachiisu. Ergamaan Rabbii dirqiidhaan adeera isaa islaameessuu hin danda'u. Kana Nabiyullah Yunus alayhi nabiyina salaatu wasalaam ummata isaa gorsee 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 ummanni dinnaan aaree deeme. Tole. Doonii yaabbate. Doonii tana wayita yaabbatu dooniin tun gartee isaa hojii guutuu nam tokko tirfi darbuu qaban. Ajiib. Ixaa baasaa jaan ni baasan. Isarra baate. Hayyee. Aboon aboo kun afaan mi'aawaati gartee ni tola haasawuun isaati. Bishaan gubbaas waan yaanuuf akkas akka jechuuti. Mee nama biraatii darba. Nama biraa ammaas ni baasan. Isuma rabbee. Sadaffaa ni baasan. Isa rabbee. Fuudhanii darban. Carraan biraan jirtu. Darbuu malee. Aduu bas kan rumaa baasu dilli kun dhumuurra. Fuudhanii darbanii wanni bargaa guddaa shaarkii guddaan gartee mana namaa ge'u kun akkasuma liqimse. Halkan gurraacha. Bahara gurraacha. Garaa baharaa keessa. Garaa qurxummii keessa dukkana sadi keessa laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin. Laala amma inni khayrii godhu jira. Sa. Amma namni keenya garii maal jaa? Hay ani salfii duraatti isaa salaataa higa akkana na godhee maaliin isa godhameen? Hay rabbuma kana warran salaannee fuunuma kana duniyaa. Akkas. Warri salaannee kunoo deemumatti hin jiru jaa. Baqataan gartee Bahu biyya jira Afrikaa Nairoobiidha. jiru. Akkas. Akkas. Hay kunoo warri salaannee deemumatti hin jiru. Ana ka'aman meeqa isaa jee salaatu mee isaaf jee salaata. Qonna booda dhufee deemee. Qonna booda dhufee deemee hiriyaan tiyya cufti biyyatti gartee maarree gootee warra isaanii maarree baasee jee asii lola. Immoo inni fayyaa rabbi kanneef tanan hin beeku. Hin argu. Fayyaa rabbi kanneef tun akka miliyoona meeqa caaltu hin beeku. Idan duuba gartee namni wallaalaan afaaniin waa hedduu laaqa. Wallaalaan afaaniin dubbii isa kafarsiiftu fa dubbata. إذن دوب نبي الله يونس بن متى لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين قرا قرطمي غيسا فتنا إني سين لالتي. تلاوني سرجل داوا قد نبي نمني توقفتين جل ديمو جرجي غافك يا ما رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليك. خنم توكو جل ديم نجر فلورا غرتي توقف غابو جرجي. يا الله. نبي فلورا سدي أفرقبو جر. يا سلام. توبين في الأورا قدام نمني أبو أنا جي رسول الله إتياني نبي الله موسى جي. يا الله. عليه النبي الصلاة والسلام. في الأورا قدام نمني أبو يجو. إذن دوبا قرتي نبي الله يونس بن متان لا تفضلوني على يونس جي. يونس بن متان ننشال كسينا جي رسول الله صلى الله عليه وسلم. وان جان دوبا قرتي هاي خنو ربي سبحانه وتعالى إذا جعل قرتي أنبياتي رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا سيد ولد آدم جي. نعم. أكمل دبينتني لا تفضلون لا تفضلوني على يونس بن متان تنكم. نبي الله يونس بن متان نجعل جزنا جي رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه. وان جاءوا العلماء قرين لك توادوا أفجي. مالف أنا سيد ولد آدم جي لا فخرة كسل لا في قرتي فوني ركبتي أنا سيد ولد آدم جي. إلمان آدم قوفتان على نساني أنا جي. لا فخر جمال لا عادة تشوفي مت رب ما نقول يجي. عجيب. رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليه. نبي الله يونس بن متى يجون نما قرتي قرطمي لك امسيتي قرا قرطمي خيسا توحيد أم به. ربي مكره ممكن. أنا دعوان قدا. أنا دعوة خنين قدوف. ما نعرف. أنا دعوة قدا. أكملتي لكنتا. أكملتي ربي النبي ليسا. أكمل ربي النهيدا. أكمل ربي كافر مارنا قدا. أكمل نمني عرب سا. جتون. Dalagaa wallaalaati. Hin barbaachisoonni akkasii. Ambiyaa rabbiiti karaa gartee qurxummii liqimsitee hayyaa rabbi an sii jee daawaa godhu jira. Ani nabiyyi rabbiiti kami garaa qurxummii keessatti gartee achitti qurxummiin akkana nyaattu na gootan jenna. Yaa salaam. Garaa qurxummii keessaayi laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu min azzaalimiin. Anumaa tiyya badiinii beekadhe yaa rabbi. Arra asumaana baasiin asumaana baasiin dubbadhuuli. Garuma qurxummii kana. Garaa qurxummii keessa. Yaa salaam. Idan illaa namni bikka fedhetti yoo laa ilaaha illaa toohida kana qabate. Ni ba. Cinqii fedhe keessaa ba. Silaa bakka namni irraa bahu miti sheekha bahara darbamee bahara yoo darban namni baharri haqiiqatan silaa zaahiran nama ajjeesa sanuu qurxummii liqimsite garaa qurxummii keessa hanqataa bultii isaa hanqata taasise rabbiin subhaanahu wa ta'ala baasuun tuni gartee toohida tokkichummaa rabbii dhugoomsuuf rabbiin bakka fedhe nama tiisa jechuudha. Akkasi beekama toohiin. Obboleeyyan kiyya, insha Allahu ta'ala sheekhachi irratti gartee itti bilbilanii se'a. Mee share share moolii godhaa. Waan gartee rakkina qormaata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyootaa fi rusultootaa fi saalihoota ta'ala waliin haasirra. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuuf haa laaffisuu. Gartee sheekaas warri itti dawwalu daawwadhaa, asumaan dhiisaa, insha Allah isin hin jenna. Rahmatullahi wa barakaatu. Mee share share walii godhaa. Guyyaa akhbaara jadiidaa akkasii arkitan akkasitti itti oriitanii khayrii tanatti falyatanaafasil mutanaafisuun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Saniif ta'ala waahuma rakkina gartee keenyaa miti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rusultoota filate, ulul azmii gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyi keenyaatis mee ni ilaalla, qormaata gara kamii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa godhee nabiyyootallee waliin laalla. Sheekatti du'aa godha, Rabbiin waa deebisu. Ganama nu biraa isa kale. Tole sheekh, hayyee, mee inshallah waa'uma toohida, bu'aa toohidni bakkuma fedhettuu namni gartee toohida qabu akka gartee yaani najjahu. Sah, tooyinni bikka fedhee si baasaa. Addunyaa tanarra wanni akka tooyidaa faayidaa qabu numa hin jirre abadan. Tooyida jechuun power guddaa qaba. Toohinni kagartee gizee gasseentu, islaamummaa gizee gasseentu, tooyidaan gasseenta. Gizee duutu tooyidaan duuta. Ya Allah. Gizee lamada si kaasu qabrii keessaa tooyida. Man rabbuka siin jaa tooyida. Laa ilaaha illallah jettee wayita gartee man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha illallah dakhala aljannaa jedha rasuula islaami. Sallam. Toohinni namni itti beekee irra caalaa gartee ilmi namaa qabachuu qabu toohida. Ayata gartee Nabiyullah Yunus qara'e tun garaa qurxummii keessa laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin tana hadis sahihaatti Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi namni rakkoo cinqii ajaa'ibaa keessa jiru yoo isii tana jee rakkoo keessaa baasaa jee Rabbiin. Hadisni kun sahiha. Hadisni kun sahiha. Idan ati Rabbiin nama koree fatana jettee tooyida dagachuu hin qabdu. Tooyida dagachuu hin qabdu. Walawlaa kaana minal musabbihiina lalabisa fi batni ilaa yawmi yubaasuun jee Rabbiin. Laala. Silaa gartee credit nu biraa qabaachuu baate. Ee, waan Silaa duraan gartee dalagat. Nabiyullaahi akkas credit gartee silaa waan nu duraan dalagachuu baate lalabisa fi batni ilaa yawmi yubaasuun jee Rabbiin. Silaa akka Fir'oownaa taate jechuu, gartee al'aanaa san dubbiin gartee yeroo sanitti maal nama fayyada waan duraan dalagatte jechuu, lafa kaayachuu qabda credit. Beekama. Beekama. Amantu alladhii amanat bihi banuu Israa'iila jee bar. Ajiib. Fir'oonni jechuudha. Idan toohiida jechuun balaa, rakkoo, fitinaa hedduu keessaa si baasa. Allahu akbar. Namni toohiida qabate. Idan tanaaf walawlaa annahu kaana min almusabbihiin laaladhu. Lalabisa fi batnihi ilaa yawmi yubaasuun jechuun dubbii jabduu beek. Harka nu biraa qabaa jee, duraan harka nu biraa qabaa. Silaa duraan harka nu biraa hin qabaanne wayita gartee ati balaan si dhufte, "Allah, yaa Rabbi, Allah kan niin salaata maareen," faayidaan qabdu. Gaafa balloo qabdu Rabbii kee yaadadhu. Akkas. Gaafa rakkoo Rabbii si dhaqqaba. Akkas jedha Rasuula Islaami. Ta'arraf ila Allahi fi rakhaa yaarifuka fi shidda. Fi rakhaa si balloo qabu, si fayyaa qabu ibaadaa godhuu, si maallaa qabu miskiina gartee gargaaruu, sadaqaa kannachuu. Gaafa rakkatte tanaas si baasa. Idan ati gartee akkaawuntii ta'e ol kaayu Rabbi bira. Credit kee wayyeeffachuu. Credit kee wayyeeffachuu. Idan duuba gartee Rabbii subhaanahu wa ta'ala maaliif na laala, maaliif na mokkoraa, maaliif na fattanaan waan hin taane. Nu dhiisii ambiyaa gartee jajjabduu Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi gaafa gartee dhufanii wallaalaan kun fuularra tufu. Yaa salaam. Arrabsan, maraataa jaaniin. Kana ka gartee miskiinummaa beera malee hin fuune jaaniin. Rasuulaan salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Hedduu azaa godhan. Mootummaa kaafiraa ta Makkaa jala taa'ee achi laayellaa tana uummatatti yaamuu ture. Obsee jechuudha. Obsee. Fatanaa hedduu keessa dabre. Idan ambiyaa tanaaf ulul azmi warra jajjabaa Nabiyullaa Nuuh, Nabiyullaa Ibraahim, Nabiyullaa Muusaa, wa Iisaa, wa Muhammadun salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Ambiyaan akka ambiyaa tanaa rakkamte hin jirtu. Nabiyullaa Iisaa alayhi ala nabiyina salaatu wasalaam nabi Yahudaan fannisuuf kaate. Wamaa qataluuhu wamaa salabuu walaakin shubbiha lahum. Ol fuudhe Rabbiin if biratti. Idan duuba gartee namni gartee fatanaa mokkorrii fatanaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala ambiyaa isaa fattane. Nabiyullaa Yuusuf amata 7 hidhame. Yaa Allah. Ama 7 hidhame keezii waan inni itti hin beekne irratti. Keezii inni hin godhin irratti. Ajaa'iba. Si galee? Keezii inni hin dalagin irratti Nabiyullaa Yuusuf alayhi ala nabiyyi salaatu wassalaam mana hidhaa seene. Addunyuma tana faalla yoo laalte bar yartuun faalluma kartee hojii akkanumatti akkanumatti bar sunnuma akkanuma jirti. Waan ati hin balleessin yakkuma kijibaatiin addunyaa tun akkanumatti deemaa jirti. Akkasi. Yakka kijibaatiin si galee? Ati shakkamaadha. Dubartii maarree gootee jaanii fuudhanii hidhan. Yaa salaam. Aya. Jaartii namaa barbaaddee jaanii. Jaartii namaati hojii gartee akkana ta'uu Imra'atul deemte Aziz. jaanii. Imra'atul Aziz. Aya. Yoo waan inni ani godhi jeen hin goone ni hidhamaa jette. Yaa Rabbi mana hidhaatu ahabbu ilayya jee duuba gartee mimmaa yadu'uuni ilayya. Waan isaan itti na yaaman kanarra laal. Mana hidhaarra naa wayyaa. Mana hidhaatiin filadhaa. Sijnii. Karshallee seenuurra naa jira jee laal. Waan isaan itti na yaaman kanarra. Subhaanallah. Rabbiin qadrii isaa ol fuudhe Nabiyullah Yuusuf alayhi ala nabiyina salaatu wasalaam. Eega mana hidhaa Sadarkaa seenes ol achiin hin nafne daawaan isaa waayii dhaabbatte. Hin dhaabbanne. Hin dhaabbanne. Gabbaanaan manni hidhaa inumaa sadarkaa biraati. Yaa salaam. Rabbiin ol fuudhe. Allahu akbar. Achin manaama arkee manaama saniin gartee sadarkaa isaa ol fuudhe Rabbiin. Yaa Allah. Sadarkaa isaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ol fuudhe. Ufee ofee gartee ministeera gartee ajaa'ibaa warra gartee itti gaafatamaa gartee nyaataa waan gartee bahu san gubbaa Rabbiin nabiyyii godhe maliika ta'ee nabiyyii illee ta'e. Biyya Masrii bulche jechuudha. Biyya Masrii bulche. Namni gartee Yahudaa biyya Masrii ganna qe'isa. Nabiyullaa Yuusuf. Idan duuba gabrummaa gartee eegasii Nabiyullaa Yuusuf booda gartee ka Firoonni dhufee uummata gabroomse. Idan Rabbii subhaanahu wa ta'ala toohiinni kun namni toohidatti yoo amane toohinni siis ni balleessa. Toohinni yoo ati itti amantee jala deemtee bikka feete rakkoo feete. Yaa Allah. Naam. Obboleeyyan insha Allahu ta'ala shahid yoo dawwaltanii arra maa gootan insha Allah. Ustaad Rabbi si haa deebisu mee insha Allah as deebi. Obboleeyyan kiyya gartee imtihaana keessa jirra imtihaana gartee addunyaan tun mataan siitu imtihaana rasuulii alayhi salaatu wassalaami gartee addunyaan tunuu qormaata Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ilma namaa kana gartee Rabbiin yoo dubbatu quraana keessatti gartee yaani imtihaanumaaf ganda kana nu fide ayyukum ahsanu amala Rabbiin subhaanahu wa ta'aala تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا ننجا غرتي ربين قرآن خيستي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. بسم الله أستاذ ربي الله في نفاساتي بسو تولي أستاذ سر بالبلو جرانين سي غيان غيا اي موتي متي موبايل كانوا تبر ديدك موبايل كانوا ديدك ابشر ابشر وماتو تنو قرماتو من كده ابشر اكسي مي شيخ ان شاء الله يعني قا ايغا غرتي نبيونين وكنته نبيي خين ركنا غرتي هوان سا رغيسه gartee gaafa xaa'ifiin biyyarraa gobartee baqataa godhuudhaan gartee makkarraa ari'anii madiina galchanii Deebi'a kana hunda keessa rakkinuma keessa ture hanqa dhiisanii gartee goda naqanii gartee kana hundaatu isaan mudatee nabiyyoota gaa yoo irraa haasofne gartee waa hedduudha. Nabiyyullaahi Ibraahimis mee bakka udiyyaa tanatti illee nabiyyi Ibraahimis akka malee Rabbiin imtihaan isa godhe mee eega dulloomee haati manaas dulloomtee ilmoo harka takka qali jeen ilmoo ta'e gartee Abdurrahmaanuma gartee qali yoo siin jaan gartee yaani dubbii jajjabdu mee tanarratti qormaanni akkanaa mee kana nabiyyi Ibraahim godhe gartee Ibraahim saahiba Rabbiin wattakhadallahu Ibraahima khaliilaa jaa. وإذ ابتلى إبراهيم ربه قرتي نبي الله إبراهيم ويتربي نساء مكر فتنا عجائبة فتنا عجائبة دبرس نبي الله إبراهيم عليه على نبينا الصلاة والسلام فتنا نبي الله إبراهيم دبرس فتنا يدو نبي الله إبراهيم جتشو نبي الله إبراهيم عليه على نبينا الصلاة والسلام إساء تورا قرتي عمري إساء ديمتي إساء مسد ديتمي روايان قرتي إساء مد بادي دمي قول في الرامور يتو da'iifa isaa ama 80 qola ofirraa muree haadha mana isaa gartee qawaa takka hin deeyne gartee hin deeysu hin dhaltu masheentee eegasii gartee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Haajaraarraa ilmoo kenneef. Haajaraarraa Rabbiin ilmoo kenneefi Ismaa'eel deeyse. Eegasii Saaraan Isaaq deeysee jechuudha. Duuba Nabiyullah Ibrahim alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam akkuma Ismaa'il harkatetti isaa dulloomee isaa ilmoo jaalatu isaa nama bikka isaa bu'ee gartee daawaa irraa godhu barbaadu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ajaa'iba ambiyaan tun ambiyaan ajaa'iba dubbiin ambiyaa tun. Maaliif jennaan Nabiyullah Ibrahim alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam isaa dulloomee ilma harkate. Ilma hanga inni gartee isa jala fiigu hanga inni isa jala deemuu eegalee fuudhiiti gartee qali jee Rabbiin. Nabiyullah Ibrahim dhiisii alayhi ala nabiyyi salaatu wassalaam isaa amata gartee 80 70 90 ta'uu isaa dulloome ilmoo harkate. Ilmootti haajama keessa tajaajiltu. Ilmootti haajama keessa tajaajilu. Nama ifiifuu amata gartee 50 ama 60 kafirditti ilmoo harkate yoo ilmoo isaa duraa tuyte duraa dhooyte balaa si buusa. Ajiib. Shakkii malee. Ilma kee kana naa kannii yoo jetteen hayyaa kun booyyati yaa barsiin jaa bar qalii dhiisi qalii dhiisi. Naa kannii yoo jetteen jalaa fuutee ni maraata. Ni maraata yoo jalaa fuutee jalaa bachiifte. Qabdee ilmoon ta'e dhabamtee yookaan ilmi kee nu harka jiraa maallaqa hangana fidi yoo jaaniin ni maraata. Waan qabuu dhadhaawatee gartee ilmoo san baafata. Shakkii malee. Idan imaana kamiini gartee ka gartee Nabiyullah Ismaa'il illeen isaa daa'imaa yaa bati ifa almaatu Umar jeen waan fedhe dalagi jeen silaama ijoollee zamanaa taate hoo jaarsi ni maraatee barjaan. Loon hin jiru zaman san. Re'een loon hin jiru zaman san. 911 itti yaama sila. This crazy jaa maraataadhaa jaa maraataadhaa abbaan kiyya kun maraatee jira. Jestu kunoo siin qala jaa jeetuma balaa firaatti fide. Rabbiin na ajajee jaa. Abbaa isaati. Waan fedhe dalagiin numa hin jiru. Ya Allah. Abadan. ومن العجائب حكمة عجائبات. وان fedhe dalagiin ilmi keessin jaa. Hayya. Dubbii addaati. Idan zamanni gartee dubbiin hedduu alaaqa. Yaa batii faalmaatuu marjeenii bara. Yaa salaam. Satajiduni insha Na Allah. agartana akkaanin obsaa yaa abbaa kiyya waan fedhe dalagi. Dalagi waan Rabbiin keessi ajaje. Niin obsaa si jalaan ta'a yoo garaan si dadhabe gartee ija tana namoonni godhi. Naqali jeen. Tole. Jechi duuba ilma isaatu waan ajaa'ibaati. Jechi Nabiyullah Ismaa'il alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam je'een jecha addaati jecha ajaa'ibaati. Daa'imni xiqqaan kun wayita isaa hojii deemuu eegale. Fatallahu liljabiin ciibsee ablee fudhatee Rabbiin yaa ilma kiyya manaa maaniin si arke anni azbahu ka jeeni bara. Hoyyoo manaama bursuusa hin jenneen. Manaama maal odeessita? Manaama bursuusa wanni ati odeessitu hin jenneen. Mee ilaalaa bar dubbii addaati bar. Subhaanallah wallahi hikma. Addataa su'aalaamin hin jenneen akka warra gartee tisa turaatiin gartee namicha Aziz gartee mooticha Masrii. Sa. Horii torba quuqataa torba gabbataa nyaatu. Boqqolloo torba goggoon ta'an jijiitu. Maal odeessita boo maali? Adqaasu alaamin jedhaniin. Walillaa qamaa. Manaamni kee kun bursuusaa jedhaniin. Nabiyullaa Ismaa'il illeen abbaa isaatiin bursuusa. Manaama maal odeessita? Manaamaan nagalta? Hayyaa wanni kanaa isa jirti hin jenneen. Idan duuba gartee ilmoo tee tana qaliinis ibaadaa. Ajiib. Nama jeesuun dhorka. Sa. Akkuma gartee Nabiyullaa Aadam alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam malaayikaan isaa sujuudde. Sa. Namaaf gad jechuun sujuuduun sujuudni kanarra wal dhabde ulamaa'iin sujuuduma gartee adda lafaan tuqan moo moo akkana ja'an kana moo akkamii. Alaa kulli haal namaaf gad jechuun silaa dhorka. Sa. Hadaa ibaada ifiifuu ibaada. Ajaja rabbiitiin ibaada. Ilma kee qaliin ibaada. Sa. Nabiyullaa Ibraahim hangam takka gartee fatanaa tana dabraa rabbiin isa laale. Imtihaan. Yaa Rabbi xiqqoo takka afaan hin deebine yaa Rabbi anaa dulloome naa kennitee qali naan jetta yaa Rabbi kiyya hin jenne. Aboo looniin qabaa Yaa re'ee jira gaalaa jiran jenne. Hin jenne. Hin jenne. Hanga gartee Nabiyullaa Nuuh doonii yaabbadhu namayyuu gartee inni jiijee yaa bunayya irkan ma'anaa jeen. Nabiyullaa Nuuh ilma isaatiin. Naam. Yaa bunayya irkan ma'anaa jeen. Kootu nu hojii yaabbadhu jeen. Saawii ilaa jabali yaasimuuni min almaa jeen. Yaa mucaa kootu nu hojii yaabbadhu bishaan kun gartee si alaa ka'ennaani. Saawii ilaa jabali jaarsa nurraa dhiise gaara kana Gaara irra qabadhaa kora. deemne. Laa asimal yooma jeen. Arraan tana wanni nagee nama baasu hin jiru. Baas. Rabbii gaditti doonii tana malee jeen. Yaa Allah. Dhufee dooniin gartee dambaliin dhuftee mucaa halaaktee odoo inni harkuu laayifii. Yaa Rabbi inna ibni min ahlii jeen. Laysa min Akkas. ibnika jeen. Rabbiin. Ilmi kun faamilitii irraa barkii jennaani kun ilma keetii mi jeen. Rajul kaafir. Sa. Idan ibnuka alkaafir ilmi kee ka rabbi kafre ilma keetii miti. Ilma keetii miti. Ilma keetii miti. Ati dhaltuus ilmi kee ka rabbi kafre ilma keetii miti. Akkas ta'uu beekuu qabda. Fatana Nabiyullaahi Nuuh akkasin mokkore Rabbiin. Naam. Nabiyullaahi Yuusuf Nabiyullaahi Ibraahim duuba gartee ciibsiiti qali jeen Rabbiin. Wayita inni ablee fudhatee yaa Ibraahim aqad saddaqta ru'yaa jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dhugoomsite jeen. Innaa kadhaalika Fatanaa najzil laaluu muhsiniin. Mee eenyu dandeeya tana nam tokko ka danda'u hin jiru. Udhiyyaan Qadrii achirraa imaana isaa. dhuftee udhiyyaan achi dhuftee godhaa jirra silaa rabbiin hin godhin ilma qalamtee namuu tokko tokko lafa kaayee jechuudha. Low low Tokko jechuu jirra tokko silaa. lafa kanneen. Subhaanallah. Wallaahi rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan ajaa'ibaati. Mee inshaallah sheekha waan hedduudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala karaa hedduun nama godha. Warra lafa qabu gabarees rabbiin subhaanahu wa ta'ala hin dhiisu mee rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuratul qalam keessa yoo fakkeenya gartee yoo dubbatee nu himu gartee innaa balawnaahum kamaa balawnaa ashaabal janna iz aqsamuu layasrimunnahaa musbiin jara kanoo. Jarri kun jara gartee rabbiin mokkore jara gartee miskiina warra agabse. Qabeenya kee kanarraa miskiinni ka qooda qabu si garsiisa. Ayanni tun. Warra gartee halkan keessa gartee deemnee odoo miskiinni tokko nu agarre halkan keessa ooyiruu teenya guurrannee midhaan keenya gartee garbuu qamadii maal maal halkan keessa gartee tumannee dafnee odoo miskiinni nu agarre gartee karaarraa meeyfannaa jee warra deeme. Warri kun wayita deemu duuba gartee waa takka ooyiruma isaaniitu gartee bikka isii saboo isii moo isii mititti wallaalan. Waan kanarraa gartee warra ooyiruutis rabbiin ni mokkoraa, gabaree ni mokkoraa, naggaadee ni mokkoraa, cufa mokkora rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walaakin namni guta kalleewu miskiina kanaa gartee garaa laafuun miskiinni gartee rabbii gaditti ati gartee waa godhuufii qabda. Nama rakkate cinaa dhaabbachuu Naam. waan fudhattu tana gartee miskiina irraa waan argattu waan ooyiruun sii baaftu tana miskiina irraa kennuun hedduu barbaachisaa. Sa. Namticha gartee ooyiruu isaa qofa roobu. Hadiis sayyaatiin dhufee jira. Ooyiruu isaa qofa rooba rabbiin. Ajiib. Ooyiruu ollaa takka kan roobne. Yaa Allah. Hayi. Namtichi ollaa isaa ka ooyiruu isa cinaa qabu kun ooyiruu abaluu abaluu obaasaa lallabaa dhage'a. Samii tana keessa. Yaa Dumeessa salaam. keessa. Tole. Lallabaa tana dhagee Roobni roobee. Roobni roobee ooyiruu hanga isaa qofa. Boo maali baasni kanaa? Lallabaas dhagee abbaa ooyiruu kana dhaqe. Saboo akkas hin jenne ati ooyiruu tana maal goota? Kunoo nuti akkuma keenya facaafattaatis. Akkas. Ooyiruun tun kunoo tiyya si cinaa jirti. Naam. Tee hanguma kee kana roobu jira. Ooyiruu gamanaan hin roobu, gamanaan hin roobne, gamanaan hin roobne. Ooyiruu si ollaa tana hin roobne. Maali jedhaniin? Tole. Mee wooma gootu nutti himii. Hayyee. Jennaani dhagayaa jeen. Ooyiruu tiyya tana bikka sadiitti hin baasa. Harka tokko shanyiif hin kaaya. Harka tokko raashina ilmaan kiyyaati. Harki tokko miskiinaati. Allahu akbar. Sigalu jiraame. Nama yoo gartee ati aboo rabbi sii kanneeti yaaboo miskiina kana gargaari miskiina kana cinaa dhaabbadhu jetteen dallanuu jira. Waan harkaturraa waa baasi aboo karaa rabbii irratti. Rakkataa gargaari. Darasaaf qaariyaa baasi. Yoo jaaniin boodi teenyaafuu nun geessu. Yaa salaam. Mokkorri fatanaa keessa jira. Laalaa duuba gartee rabbi subhaanahu wa ta'ala hanguma ati rabbi dhiyaattu rabbi subhaanahu wa ta'ala si dhiyaata. Akkas. Hanguma ati miskiinaa garaa laaftuu rabbi subhaanahu wa ta'ala waa cufa sii godha. Subhaanallah. Duuba rabbi subhaanahu wa ta'ala ooyiruu isaa san qofa roobuun khayrii ni dalagatu. Khayrii ni dalagatu. Miskiina inni gartee harka tokko miskiinaa kanneen harka tokko raashina mana isaa harka tokko shanyii deebisa. Laalame waan ajaa'ibaati. Namni har'aan tana rabbi subhaanahu wa ta'ala namni gartee guyyaa 15 $1000 harkattan 300 waciif kaayyadhaa 300 gartee maatiif ol kaayyadhaa 300 miskiinaa kannaan jenne rabbiin. ومما رزقناكم je waan fiqu mimmaa razaqnaakum waan isinii kanneen irraa min ba'ad garii garii irraa kannadha feetu $20 feetu $30 malee cina cinaa kannaan jenne kuma harkattee mi'ee 500 miskiinaa kanniin jenne. Ajiib. Laal. Tanaafuu duuba gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala fatanaa mokkorrii ajaa'ibaa keessa jira. Ajiib. Akkasumatti warra gartee nagaree hadiis sayyaa riyaada keessatti. Naam. Warra gartee namticha malaaxaa. Aqara wal abrasa sa jara sadeen. Hin qabne fatanaa ajaa'ibaati jara san rabbiin fattane. Allahu akbar. Achuma fattanee achumatti itti deebi'e. Itti dhufe maal jeen? Malaaxaa kanaan maal feetaa jeen maleekaan itti dhufte akka namaa taate maal feetannaa yaaboo ani gartee rifeensuma rabbiin akka gartee naa hunni godha. Waan biraan barbaadu. Gaafan rakkinuma itti jiru himate. Waan biraan barbaadu jeen fuudhee gartee godhee rifeensatti deebise. Deebi'e. Waan biraa maal feetaa jeen duniyaarraa. Gaala faa kana kanaan fedha gaala fuudhee kannee fi bira guute. Tole. Tujjaare biraa deeme. Khabara isaa dhufe. Ayyee. Maal feete? Aboo ani barasa gartee namni kana naan jibbu waan onni ta'e uummata na rabbiin akkanarraa oofuun fedha. Akkanuma godhee qaama cufa ni fayyise. Rabbi ergee biree malaayikaa. Akkas. Waan biraa maal fedhannaan looniin fedha horii. Horii loon kana gartee gaa bira guutee kunis ni kannee fi biraa kute. Kiyya hin qabne dhufe. Bal'aa. Maal feetennaan yaaboo namumaan arkuu fedha yaaboo. Ijuma tana rabbi kanaa deebisuuf. Iyya rabbiin ni deebiseef. Maal feetennaan re'een fedha jee re'een ni kanneef. Re'een ni horte. Hortee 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 loonis horee horee gaalli horee horee. Gaafa kaan dhufe duuba. Gaafa kaan dhufe malaayikaan ilma namaa ta'e. Alaa suurati. Fatanaaf deemaa beekan tokko ka fatanaa jalaa bahu hin jiru. Tole. Itti dhufee duuba gartee waan jeen ka gartee malaaxaa kanaan aboo gaa rabbiin ka gaafa kaan sii gartee malaaxaa akkana wanni sii godhee horii sisaa sii kannee mee gartee loon tokko gaala tokko naa kanni jeen gartee Haajaa takkaan gartee itti bahaa jee rabbii gaafa kaan sii kanne san hin dagatinii rabbii sii kanne. Hay rabbii sii kanne ati odeessitu maali jeen boonuti abbootii abbootii tiyyarraa hin dhaalee jeen. Allahu akbar. Laal ilma namaa. Ha isa yaadachiisallee amma malaayikatti interview ilma namaa itti fakkaate isa godhu jira bar. Beekama. Rabbiin kanuma gartee gaafa kaan sii miskiinaa akkanaa sii godhee horii kanaas isaa sii kanneenaan a'aa jeen. Abbootii abbootii tiyyarraa hin dhaalee deemnarraa jeen. Hariya. Dhaladhu. Nama gartee kalee humaa hin qabne ka Afrikaa keessa rakkatee akka malee ta'ee mana namaatti si kadhachuu ture. Kaati gargaaruu turte. Ka mana namaa nyaachuu ture. Nama biraa deeme kana gartee itti dawwalee yaa boo rabbii jii. Akkana jetteen obbolee akkana waliin turre waliin galuu turre. Kanaa ergi rakkoo hojii rakkannees ni beekta rakkoo guddoo keessaan bu'e. Doolaara dhibba takkanaa ergi boo ati ammallee rakkuma keessa jirta. Sa. Jeerra cufa yoo fedhe. Sa. Fedhu maashina irra kaayaa jechuudha. Dhuga. Idan duuba waan jeen duuba aboo nuti abbootii abbootii teenyarraa dhaalleeti rabbiin sii kanneen oduu odeessituu miirra deem jeen biraa deem. Kabara isaa sani dhufe. Tole. Tanaaf rasuulul islaami warri gaalaa loonii hedduu kibrii qabanii jee rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Kibrii qaba. Namni akkaan warra looniitiif warri gaalaa qabu gartee kibrii akka isaan qabu nam tokko hin qabu. Warri re'ee nagaya. Warri re'ee tiisu nagaya. Namni re'ee tiisu hedduu obsa qaba. Ambiyaan akka jiru re'ee tiisti. Sa. Nama gaala tiisu gaala jala guddate mee ilaali gaala odoo oduma gaala jala guddatee magaala yoo gale mata jabaataa waan takkas hin dhagahu. Guddummaan kun makiinaatti yoo oofa. Sirriitti aboo an gaala jalatti hin guddadhe mataan jabaadha siin jaa yoo fedhe. Efeefoo. Shayxaana beektaa gaalli hedduu. Akkas. Idan khatarun aziim. Ayyee. Akkaan kibrii warri qabu warra kana jee rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Hadiisa yaad. Ajaa'iba maaltu akkas godhaa Allahu alam. Kee ka barasaa dhaqe kaa gartee loon qabu kana. Ayyee. Aboo gaa rabbii gartee kana barasaa sirraa oofee ni yaadachiisaa bara. Rabbii barasa sirraa oofee akkana loon kanallee si cabsee jii haajaan qabaa imaltuun deemuu fedhaa akkaan gartee sinqii karan naccitee loon kana takkanaa kan jeeni tingi aqaa. Oyyaa abbootii tiyyarraa hin dhaalean. Kanama meeqaati horiin dilli kun bargaa gibbii guutuu bar horii 500 dhibba meeqa beekan. Raaree cufa. Kunis fatanaa kutee bira kufee biraa kute. Kayya hin qabne dhufe jaarsa kana. Hoogaa rabbii gartee ija gaafa kaan ija dhabdee sii ija hin qabne rabbii sii kanne ija. Hunoo re'ee dila kanallee rabbi sii kanne. Ee wallaahi rabbiin naa kanne ijaas isaan naa kanne fudhadhu jeen re'ee hanga feete. Allahu akbar. Fudhadhu jeen. Duba waan jeen dhaga'i jeen. Saahibban kee warra akka keetitti akkana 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 rabbiin mokkore ani gartee re'ee tee hajaatti hin qabu nageetti jee biraa godha. Yaa Allah. Jarri san akkam ta'an lameen? Gaa rabbiin mokkore Imtihaana. rabbiin yafaalu maa inshaa. Sa. Rabbiin nama mokkora. Nama kana gartee akka malee si mokkora. Ilmoo si dhorkatee si mokkora. Duniyaa si cabsee si mokkora. Jaarsa hamaa itti kanneen mokkora dubartii. Sa. Dhiiraas jaartii hamtuu itti kanneen mokkora. Naam. Jaartii kannee fi ilmoo dhorkata. Jaarsa kannee fi ilmoo dhabdi. Naam. Idan rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan fedheen si mokkora. Nama garii afaan afaan kakaa kan gad lakkisa. Sa. Imtihaana ajaa'ibaati. Naam. Idan duuba gartee fatanaan rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana fattanu. Fatanaan rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama mokkoru jabdu. Immoo ilmi namaa wanni karaan itti gartee fatanaa dila kanaa jalaa bahu iimaana qofaan. Iimaanaa fi toohida. Namni iimaana qabu fatanaa fedhe gartee jalaa baha. Bari yaa obboleessoo nama salfii duraa salaata. Ka kiishni isaa duwwaa, ka ijoollee isaa raashina hin qabne, ka jaartiilleen ani kuni miskiina jettee ka jalaan deemne. Sa. Bishaanuma dhuganii waliin jiraatan. Ka ilmaan isaa deemee salaatee wayita deebi'u ilmaan isaa kun booyu. Yaa abbaa beeloo hin ejaanii kaan asirra ba'a kaan asirra ba'a asirratti akkana qabatee dhaabbatee imimmaan yaasa. Qarraa fiduu hin qabne. Subhaanallah. Kammoo kaan gartee nyaatee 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 Nyaata kana miikatti guuree guddaafaa gubbat darba. Takka tan. Qoshaasha garbee jette hara jechuudha. Dubaalaa jedhanii tan. Warri kaanis. Siigalee garbee jette hara. Bika qushaashaatti hara. Maallaqa kana akka godhu hin qabu. Abbaa fedheef cheeka katabu. Mujrima fedheef cheeka katabu. Sadaqaa kan dura Rabbii si mokkora. Gaafa maan gartee namtichi laata saddaqan naarraan ta'anii sadaqadhaa jee gisee inni gabbee intala takka arge. Intala tana sadaqaa kannate. Tole. Ganama waan jaaniin hayi. Oo intala zinaa gootuu barboo sadaqate kuni jaaniin. Subhaanallah. Intala zinaa gootutti sadaqate. Dhaqee sadaqaa tiyya naa deebisiif maareen hin jirtu. Subhaanallah. Ammaa sunumaan sadaqadhaa sadaqaa tiyya tana jeebbe. Guyyaa kaan. Gurbaa tokko harkee gurbaaf kanne. Kunoo gaayidaas kunoo hattuu sadaqate jaaniin. Subhaanallah. Si galu jiraame. Ammaa sunumaan sadaqadhaa jeetiin maa siinii fanne bee. Tole. Gisee harkuun tujjaara harkee tujjaara kiisha kaaye. Miskiina dhiisee ammas. Miskiina dhiisee. Hin baatu yaa ilma Duuba namaa. jara sadeen irraa Rabbiin barnoota gartee ajaa'ibaa suwaaba ajaa'ibaa irraa argate. Yaa Allah. Karaa ati yaadne Rabbiin subhaana wa ta'ala sadarkaa ta'e tana ol fuudha. Sa. Waan intaloo gartee zinaa gootu qaama sii gurgurtuu akka isii wulii qaama isii hin gurgurree irraa godhe maallaqni san. Allahu Dhaabde. Akbar. Qaama sii gurguruu dhaabde. Dubartiin hedduun biyya keessa baadiyyaa keessaa baatee magaalaa dheeytee magaalatti qaama sii gurgurti. Sa. Walaa shakka Albergoo min maana dhaalika san. biyya teenya Sa. biyya teenya keessa. Na'am. Sigalee haala biyya teenyaa namoota beekuu beeka. Aksaru naas uummanni akkam akkam gartee irraa akka gartee gaafila ta'e irraa dagataa ta'e siin galu. Haala badaa deema. Immoo namni irraa hin beeku. Nama akka gaazexanyaa suuta jala deddeemee onni jedhu laala. Qaama sii gurguruu irraa nagaya baate. Sa. Duuba ka'ee hattichaa kannee hattichillee naanna dhiise. Suwaaba moo suwaabaa miti? Suwaaba. Sawaab. Sababaa inni sababaa ta'een. Sababaa Hattichi keetiin naanna sa. dhiise. Ka tujjaaraa sadaqachuu eegale ka sadaqaan kennan. Yaa Allah. Akkuma gartee hikmaa rasuulli salawaatu rabbi Alaihi islaam alayhi salaamu alayhi. ayyul amaali ahabbu ila Allah wayta jaanii sahabaan akkana laaleeti nama garii as-salaatu alaa waqtihaa jaan. Sa. Nama salaata gartee burreessu kan jammaa dhaqeen salaanne masgiida dhaqeen salaanne irra caaltuun dalagaa tami. As-salaatu alaa waqtihaa wa fi riwaayatin as-salaatu fi waqtihaa jaan. Salaata yeroo salaatuutu irra caaltuu dalagaati. Na'am. Kaantu dhufa qaama qaba. Strong warra gartee mana ashaddu minnaa quwwaa gartee tokkichi gartee Wrestling gurroof bis kana gartee baaksii inni jechuudha ma. Sa. Mana ashaddu ayyul amaali ahabbu ila Allah yoo jeen aljihaadu fi sabilillah jaan. Qabsoodha jaan qabsoo godhe islaamummaa irratti qaama qaba kaa jaba kaa. Namuu tokko hojii adda addaa Kaantu qaba. dhufa ka gartee haadha abbaa hadheessu. Toloon nool. Sa. Haadha abbaa tolon ool. Ka mataa jabaatu. Akka waan gartee warri gariin ulamaa'in waan jaan akka waan gartee Jibriil itti himee gartee Rabbiin beeyseeti. Ayyul amaalu ahabbu ila Allah jana birrul waalidayni jaan haadha abbaa tola oolu. Idan duuba gartee namni karaa hedduun Rabbi mokkora. Imtihaanni fatanaan akkuma ummata isaatii rasuula islaamii waan jee wallahi mal faqru akhsha alaykum jee ani takkaa miskiinummaa isinirraa sodaannee jee. Wanni isinirraa sodaadhu gartee Rabbiin duniyaa isini cabsee Khaliqni duniyaa isini cabsee wal dorgomtanii akka warra isin duraatti gartee alaakamuudhaan isinirraa sodaadhaa jee rasuulli salawaatu rabbi. Salaamu alayhi. Idan duuba gartee fatanaa nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala biyya alaa tana oofee biyya faranjii tana fidee waan takka malee haa ijoollee nama shan booda dhufte kunoo maarree gootee biyya nama gargaartii nuti amma meeqaa asirraa nutuu maarreen goone Utuu hin taane ibaadaan qaban, salaatan qaban, waan dalagu silaa mindaa ijoollee tanarra ni harkataa. Walaakin Rabbiin barakaa keessan kaayuuf lannahu tooyida bira hin jiru, hin salaatu, waa takka keessa hin jiru. Kanaafuu gartee fatanaan hedduu, fatanaan gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama mokkora. Fatanaa tana jalaa bahuudhaaf atii kun imaana istroongii, imaana jabaa qabaachuun barbaachisa. Dirqama. Imaana gartee qabaachuu, waan Rabbiin jee godhuu, namni gartee fatanaa ambiyaa, fatanaa sahabaa, fatanaa gartee ulamaa'iin gurguddoon ta'e. Imaamu Ahmad ni hidhame. Imaamu Ahmad kanuma aalima jabaati, kanuma aalima addunyaan beeytu daran eega hidhame gartee Rabbi subhaanahu wa Rabbi subhaanahu wa ta'ala sadarkaa Imaamu Ahmad sadarkaa isaa ol fuudhe Rabbiin. Ya Allah. Warri telefoona warri Abshir telefoonaa maaf. gad deebi'e. Numa obsin amma dammaqaniinsi inshallah faxara nyaataniiti inshallah. Abshir. Telefoona Tunis wayita irra cufanillee beekanii yaa ajaa'iba numa anuma deddeebisa. deddeebisanii aaree sagantaa takka waa'ee telefoona keetii kana ofirraa itti godhuu qabda inshallah. Telefoona silaa wanni hin qabne na dide, neetworkii Abshir. fudhachuu dide. Tole, tanuma imaamman afran isaan irra jirrame inshallah. Yoo daawwachaa jiranis Rabbi haa laaffisu. Kanuman daawwanneetu asiin dhufee gaccafaqa. Gaafii qaban faanse'a. Obboleeyyan kiyya, share share walii godha inshallah. Sagantaas gama xumuraa deemna inshallah biiznillahi mawlaa. Saniif gartee imtihaanni kara karaan nama dhufa, obboleeyyan kiyya, waanuma hunda keessattuu Rabbiin nama fattana. Ibaadaa ati gootu keessatti, sadaqaa sadaqattu keessatti, jiruu jiraattu sana keessatti, barnoota keessatti, waanuma hunda keessattuu waan ilmi namaa ittiin fattanamne hin jirtu. Rabbiinuu subhaanahu wa ta'aalaa bifa adda addaatiin ilma namaa kana dubbate. Yoo fatanaa dubbatu, walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljuuc wa naqsin min alamwaali walanfusi wathamaraati wabashiri saabiriin الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. رب بفا أدى أدات أولاق أدى أدات نما فتنا سبحانه وتعالى قرمات خنا جلايس نهاباسو. ربنا كانوا فتن بلينكيا شيخا كانت أفايتاني باستن. خير إن شاء الله. إمام منيسان رجل إن شاء الله بإذن الله مولى ربنا هلافس. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كان أما سينا jirtanis waanuma imtihaana jirra. Sheekha imaam gartee Imaam Muhammad faara jira inshallah. Waanuma mana hidhaa gartee fatanaa gaa haasoyni qormaata nabiyyootni gartee fatanaa isaan keessa turan hin dhumattu yoo irraa haasoyneen. Ta nabiyyi keenyaatu hin fidnu, ta ilmaan isa jalaa fixuu gartee, yaani mata dhukkubni illee nabiyyootaas itti dhufu, dhukkubsachuu, waa hunda gartee akkuma namaati Rabbiin isaan imtihaana gurguddaa isaanii fida. Hadiisa keessatti illee ajaban li amri mu'mini jedhamee kanaas irraa imaama afran. وعليكم السلام يا جماعة، يا جماعة، ما أصابكم إن بايت ورخينا. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم أبو شيخان الران وكيسنا. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. دي خيسانو شيخا سأرد دريسنا إن شاء الله راقب أبسنا. وعليكم السلام يا جماعة. Kutaa lammaffaa goonee tanaas itti fufuu ni dandeenya inshallah. Bare sheekha, tole, inshallah. Mee yoo si dhiisan, yoo shabakaanis nu dhiise, hin dhumattuu fitinaa tana irra haasoyna, ittuma deddeebinee haasoyna. Kutaa lammaffaatillee goonee yoo Rabbi jeetti deebuu ni dandeenya inshallah mawla. Aya. Tanuma gartee imaaman hidhaa gartee yaani imaan namaa dabartuu fi waan beekumsallee namaa dabartu, tanuma hidhaa gartee imaaman jara madhaba afran isaan irra jira, hidhaa isaanis hidhamanirra fitinaa isaan qormaata isaan godhaman. Ee, Imaamu Ahmad gaafa gartee akkasitti Rabbi subhaanahu wa ta'ala masalatu khalqil Qur'aan, masalaan gartee khalqul Qur'aan ulamaa hedduu fattante, ulamaa hedduu mokkorte. Imaamul Bukhaari, Ali ibn Madiini, Wakii ibn Jarraa, ulamaa'ii beekamtuu Imaamu Ahmad, Imaamu Shaafi. Masalaan khalqul Qur'aanii Mutazilaan gartee mudawlaa qabatteeti beektaa hedduu. Dawlaa warra gartee Abbaasiyyaa kana Abbaasiyyaa. Bulchaa qabatanii kopha qabatanii akkana Quraanni makluuqa irra ba'anii fi sirritti Lakkisan gabbaasan. Training. Itti gabbaasan. Duuba gartee Ali ibn Madiinii sheekha Bukaariidhaa allaadhaa na cafaqanii kittu ana muta jee duuba gartee duugee jee. Imaamul Bukaariin Rabbiin mokkoree Imaamul Bukaariin lafzii fil Quraani gartee makluuqa jee jedhanii Imaamul Bukaarii irraas olola oofanii imaamticha aalima guddaa kana gartee imtihaana godhanii mokkoranii namayyuu oodeenii nama akka malee taa'e Imaamul Bukaariin jechuudha. Ya Allah. Yaa Rabbi jee, fitinaa tanarraa guyya 3 keessa na kuchiisii jee, halkan salaatulleelii dhaabbatee du'e guyya 3 keessatti. Allahumma. Imaamul Bukaariin kute. Imaamu Shaafiin haadhii wa haadhii wa haadhii Haadhii. makluuqaa jee gartee harkaa ba'e. Ulamaa'iin dilli Ajaa'ibaati. kun jechuudha. Imaamu Ahmad keezii takka odoo inni hin jehin, waan takka odoo hin godhin, abadan Quraanni makluuqa jee hin jiru. Cafaqanii tumanii tumanii laaffisanii feenti tahee if wallaalee jechuudha. Gizee beeyfatee gartee inni Quraanuma qareetti daliilfata. Akka Quraanni makluuqa hin ta'in. Naafidaaniin ajjeesaa je'ee Imaamu Ahmadii fi imaamtichi tokko aalima guddaa, aalimni guddaa sana odoo cafaqanii karaa du'e. Yaa salaam. Imaamu Ahmad ibnu Hanbal kasilaa isaa ajjeesuuf gartee dowlaa Abbaasiyyaa odoo Imaamu Ahmad itti hin dhaqin, yaa Rabbi kanaanuma duratti narraa karaarraa kaasi Kaasi. jee kadhatee Hote. Imaamu Ahmad inni du'e kiyyaan ka isa ajjeesuuf inni ka biraan rabbe ka biraa saniis ni mokkore ka sadaffaatiin Rabbi gartee Rahmata godhe. Imaamu Ahmad mana hidhaatii gizee bee sadarkaa isaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala ol fuudhe. Imaamu Ahmad imaamu beekamaa gartee imaamu Ahlusunnati wal jamaa jedhaniin, imaama beekamaa aalimaasi, li'annahu dubbiin dubbii jabdu. Sa. Tokko baadiyyaa dhufee maal jeen, yaa imaam jeen, yaa Imaamu Ahmad, yoo ati har'a Quraanni makluuqa jette addunyaan baddee quba qabaadha. Allah. Li'annahu nam fuloora guddaa qabda, namni hedduu si dhagaya. Ati Quraanni makluuqa jennaan lafti badde. Dhugaa. Lafti badde jeen. Hawaasa dila kana ilaalee jechuun ni alama. Hanga gartee darasoota isaa mana hidhaatti darasaan gartee Imaamu Ahmad irraa ilmii barachuuf yoo mana hidhaa dhaqe garteen dhiisan. Sahih. Waan jeen Imaamu Ahmadiin akka nama sadaqaa gartee sadaqaa buusu gartee wanni itti dhaqa. Darasichi kun. Kan nuufi nyaata sadaqaa qoonqoo geessuufi akkam. Ee, sadaqaa gartee akka namoonni Raashin. jiruuttiin gabbaa hadiisuma tokko narra qara'e jeen. Hadiis tokkichaa katabatee deema. Allah. Boruus akkasumatti oduma akkas jiru oduma akkas jiru. Hadiisa meeqarraa barate mana hidhaatti akka nama sadaqaa kadhatuutti. Subhaanallah. Si galu jiraame. Ka amma gartee namuu kanuma yaasu. Ka amma namuu gartee ka qara'u dhabame. Duuba Imaamu Ahmad wayita mana hidhaatii bee naa yaamaa jeen darasicha sana. Qot if bira kaa'e. Kuni bara ka ajaa'ibaati jeen. Kun ka mana hidhaatti gartee wanni godhe. Idan duuba gartee ulamaa'iin dur jajjaboo ajaa'ibaati. Rabbi subhaanahu wa ta'ala yaf'alu maa yashaa, dubbiin hedduu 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 akka malee gartee fatanaan ulamaa'iin keessa dabartee fatanaa jabdu. Sa. Fatanaa akka gartee Imaamu Ahmad mudate ulamaa'ii keessaa dubbii ajaa'ibaati. Tanaafuu fatanaan akkasii jabduudhaan jaa obboleessa kiyya jedha. Allahu akbar. Maasha Allah, Sheekh Aslaawu, waan fatanaa tana hin fidnu qormaata. Mee hadiisa ajaban li amri mu'mini gartee rasuulli amriin isaanii hundinuu ajaba nama ajaa'ibsita rasuulli jiru, mee hadiisa kana inshallah. Ajaban li amri almu'miniina jee rasuulli salawaatu rabbi, inna amruhu kulluhu khayri jee. Walaysa li ahadin. Muuminni amrii isaa cufti gartee khayrii. Yoo rakkoon isa tuyxee sabara, ni obsaa jee. Yoo Rabbiin duniyaatti cabsee shakara, Rabbii galata galcha. Laaladhu. Beela'us alhamdulillaahi rabbil aalamiin jaa. Mana isaa keessaa raashina dhabuus, ijji Rabbiin ija dhoorkuus alhamdulillaahi jaa. Miila dhoorkuus alhamdulillaahi. Urwata ibnu Zubeer laaladhu. Urwata ibnu Zubeer, Urwa nama ajaa'ibaati, aalima ajaa'ibaati. Urwa ka addaa radiyallahu anhu. Ilma gartee Zubeer ibnu Awwaam, ka abbaan isaa duniyaa irratti viizaan jannataa dhawameef, ka Aishaan aboo taatuuf, Urwata ibnu Zubeer. Dardara afur qaba. Humna afur qaba. Harka lameen, miila lameen. Urwata ibnu Zubeer kaansar fooniitti dhufe, miila kana gartee sirraa muramuu qaba. Keessa ol deeme. Ilaa sarbaa dhufe. Sirraa muramuu qaba jedhaniin. Sirraa murruu qabna. Sirraa murraa yeroo gaafa dursan diraagni gartee wanni fudhatanii lilmeen nama dirantunii fi kun maadanzajaa waan jaan kun hin jiru. Farshoo dhugiitii gizee sammuun ta'e wanni jettee sirraa murra jedhaniin. Yookaan akkasii dhage ukkamisi murraame. Jennaan abadan farshoon haraami laa jeen. Salaata keessaan seenaa wayitaanan salaata Allahu akbar jee salaata hidhadhe, iqxa'u rijlii jeen, miila kiyya muraa jeen. Miila irraa muran, salaata fixatee lafa dhawe. Unzuru salaata kana, dubbi ajaa'ibaati. Naafi ati yoo gartee nu Allahu akbar jee hidhate, kanniinsi dhufee yoo nu ciniine xisis jee takka nu ciniine ha jee gartee namni hedduun salaata dhiisee giri jee kutu. Beekama hin dandeenye. Urwata ibn Zubeer miila irraa muran, lafa dha'ee maal jee duba? Alhamdulillah jee duba. Allahumma a'taytanii arba'ata aadaa jee. Humna afur naa kennite, wa akhasta udwa, humna takka fudhattee jeen. Allahu akbar. Isaa miila isaa awwaaluu deemu, dardara isaa afran irraa tokko gartee gaangee irraa kufee Lafa asirra jettee ajjeefte. Cabe. Odoo inni miila isaan awwaalin. Yaa Rabbi, dhiiraas afur naa kennite, tokko fudhatte, fudhatte. Alhamdulillah jee. Ya Allah. Ajaban li amri muuminiin. Amriin nama muuminaa tun gartee ajaa'iba. Kuma Rasuulli salawaatu Rabbi islaama alayhi jee. In asaabatu darraa, yoo rakkoon isa tuyte, sabara Sabar. fakaana khayran lahu, ni obsa, alhamdulillahi rabbil aalamiin ja. Ija dhaba, alhamdulillahi ja. Miila dhaba, alhamdulillahi ja. Ilmoo irraa du'a, alhamdulillahi ja. Jaartii Jaartiin nikkaan jaalatu duraa du'a, alhamdulillahi ja. Ajaban li amri almu'miniin, inna amruhu kullu khayr. Ya Allah. Idan yoo gartee akka malee ta'e yoo yoo Rabbi duniyaatti Itti cabse. Telefoonni biyya arabaa eegalee. Duniyaadhaan duniyaa yoo itti banee amma gartee khayri hunda itti banee inshallah sanis. Dhugaa, duniyaa yoo Rabbi itti cabsee, duniyaa tana yoo gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala irraa fuudhee, ni maraata. Duniyaatti cabsuus akka malee ta'a, ni baxraana, hisaabarra hisaabarra if wallaala, ganda guutuu ni hidha. Yoo taaziyaa hayyoo isaa duutee, taaziyaa hayyoo xiyyaanatti hin dhufne jee poolisa maallaqa kanneen ganda guutuu hidha. Akkasiin Rabbi nu garsiise nuti. Akkasiin Rabbi nu garsiise juhalaa unnaas. Allah. Wallaalaa umaan ba'een Rabbiin duniyaa si cabsee si laala, si mokkora. Immoo nama muuminaa immoo ka imaana qabu, duniyaa wayita Rabbiin itti cabsee kheyritti dalaga, alhamdulillah jee guyyaa irraa galata Rabbii galcha. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adaabi la shadiid. Kufriin san kufrii ni'imaati, kufrun ni'ima, kufrii billah Rabbitti kafruuti miti, kufrun ni'imaa, qananii Rabbi si godhatti kafruu. Dubartii wayita qananii jaarsaa kafarte ibidda seente. Naafeeti qananii Rabbii yoo kafarree yoo eessa seennaree? Eega dubartiin qananii jaarsa isiitti gartee kafarte, yoom takkaa waan haa goote yoo jetteen, ibidda seenti. Haya, ni'imaa Rabbi nuu godhetti yoo kafarree hoo? Azaaba sanii olii. Ibidda malee bikki dhaabbannu hin Hin jirtu. jirtu. Hin jirtu. Tanaafuu ajaban li amri almu'miniin, amrii mu'minaa tana duuba dubbii tana walaysa nam tokkoof hin taane mu'mina malee. Takka hin qabu. Tuni nam tokko hin taatu nama mu'mina iimaana qabu malee. Idan alfarqu bayna almu'mini wal muslim Wal tana ismi. jechuudha. Muslimni hattu. Muslimni zinaa godha. Sa. Muslimni horii namaa saama. Muslimni ribaa nyaata. Adda bahuufii diddee beektaa uummata. Muuminni ribaa nyaatu. Muuminni horii namaa nyaatu. Muuminni nama miidhu. Muuminni nama akka malee hin godhu. Aamannaa fi aslamnaa tanaatu wal wal dha'e beektaa. Akkasi. Laabudda alfarqu bayna almu'min wal muslim. Sa. Mee hadiisa babbareedaa tokko jira sheek, kanumaan wanta goonee bilbilni sigga eegalee, yeroonis yeroo faxaraatii dadhabdee hirribaa kaatanii, qaamni gartee haqa sirraa qaba, maatiin haqa sirraa qabdi, hawaasni haqa sirraa qaba. Insha Allahu ta'ala, man yuridillahu bihi khayran yusib, gartee musiibaa itti fidaa. Idhaa ahabba Allahu qawman ibtalaahum faman sabara, gartee hadiisa kana jiru kanaafi albalaa'u gartee gabricha tokko gartee addunyaa tanarraa hin deemu musiibaan adda addaa itti buutu. Idhaa araada Allahu bi abdin gartee alkhayra ajjal, gartee Rabbiin isatti jarjarsiisaa musiibaa addunyaa tanatti. Hadiisa kan jiru kana, hadiisa sahihaa kana, mee insha Allahu ta'ala yeroo hunda maaliif nu xuyxii diliin, maaliif nu xuyxii jee ilmi namaa lolaa beekta. Gaafa Uhudis Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoo dubbatu gartee awalammaa asaabakum musiibatun qad asabtum mithlayha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala deebise. Ta nama biraa taatu ta Rabbi biraa taatu maali yeroo Rabbiin itti jarjarsaa nama kana gartee nama jaalatu tokko jee akkanatti hadiisa Rasuulli nu hima. Musiibaan maa nu xuxxuxii jee kan loluus ni jira, kan masjidatti osoo deemu saree maa naddutti jee karaarraa deebi'uus hedduu gartee masjidatti hin deemu jira jaa. Mee waan akkanaa tana cufa dhaamsa maal qabdaaf insha Allah? Dhugaadha, wanni garii Rabbiin fatanaa nu mokkoreeti nu laaluu deema, nuus laalee fatanaan gariin ulamaa'ii garii sadarkaa kannitiif, fatanaan gariin harka keenyaan fidan. Fatanaa garii harka keenyaan fidannaa. Qul huwa min indi anfusikumiin dubbii jabdu. Sahaabaan ajaja Rasuulaa salawaatu Rabbi salaamu alayhi keessaa bahuudhaani, waan ergamaan Rabbii jeen kilaafuudhaani badii sana gartee argatan. Takkaa gartee isaan jihaada hoyta seenan hin mo'aman. Mo'u malee. Qul huwa min indi anfusikum jeen. Idan waan garii abbichaa sababaa ta'a. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum jee Rabbiin. Akkas. Fabimaa kasabat aydiikum. Balaa garii ta'e gartee isin tuyxu harka keessaniin fidattan. Sa. Si sababa, anta sabab jechuudha. Sa. Ilma keetii jallata. Sa. Rubbamaa ati sababaa ta'uu mala. Naam. Jaartii tee jallata. Si gartee ganda maarree deem dhaqe kaabira. Maarree kana dhaqe. Gandaa Bika gandaa. kana akkana ta'e ja'aan chumaan sababaa wanni taate. Idan duuba gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana وما أصابكم من مصيبة في الأرض ولا في في, أنفسكم. في أنفسكم إلا من قبل أن نبرأها جي ربي سبحانه وتعالى balaa isin tuytu dachii tanatti lubbuu teessan irratti odoo isinii kun hin uumamin dura gartee waan katabamee dabre. Sa. Balaan maana tuyxiin isin taatu Sa. hin taatu. Wanni kun waan dabre likay laa taasa'u jee akka isin hin yaaddoyneef. Ati ni beekta ahaa waan tana Rabbiin Takka ta qadaraatii fi takka ta'ii fi sababaa taatee jechuun amma asirratti gartee Rabbiin wamaa asaabakum gartee yawmal taqal jam'aani fabi idhnillah waliya'lama almu'minuuna Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jedhu tana. وليعلم المؤمنون لأنه maaliif ennaani balaan tun musiibaan tun Rabbi subhaanahu wa ta'ala gabroota isaa kana gartee laaluudhaaf cuftii azalitti qadari dabartee qadara dabree jira. Ilmi namaa kun ifiif tana sababaa ta'e ifiif fidaa Rabbiin dabarsee katabee jira. Tana isa mokkoruufiin gartee fidaa Rabbiin dabarsee jira. Idan namni gartee wayita rakkoon takkatti dhuftee Eega ta'ee booda waan waywaatu hin qabu. Alhamdulillah, Rabbiin narra katabee, wanni tun waan azali dabree jeeti xumaaniina harkata. Likay laa taasa'uun akkas. Akka hin yaaddoyneef alaamaa asaabaku. Tanaaf namni tooyida beeku nam tokko hojii sun hin dhabu. Jaartii hojii sun hin dhabu. Nam tokko hojii hin dhabu. Lanna waan Rabbiin gartee azali dabarse. Immoo ati gartee dogongora kaxaa sanirraa barnoota fudhachuu. Wanni sirra jiru jechuudha. Kanaafuu akkas, inshallah. Tole, inshallah, asirratti sheeka xumurraa gaafii takkitti tanaan xumurre, inshallah. Warra irraa baratu, warra dhaga'ee, الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه jenna. Gartee warra garii jira, du'aa inuu godha, akka nu godha, rasuulattis ni dhufan gartee. ومنهم من عاهد الله gartee لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن gartee من الصالحين فلما آتاهم gartee Rabbiin سبحانه وتعالى yeroo kana بخلوا gartee warra doynoome, warra akkanaa kanaa jira. Mee imtihaanoo jarri kun, jarri sahaaba yeroo sanitti, warri munaafiqaa kunoo isaan qormaata akkanaa seenanii gartee Rabbiin سبحانه وتعالى niifaaqummaa isaanii إلى يوم يلقونه jaa, إلى آخر الآية. Rabbiin itti sabachiisee jara kana. Mee kanoo warra nuu kannaa, yoo Rabbi nuu kanne, sheeka nuu kannaa, masjida jaarra, ni sadaqannaa, gartee madrasa banna, miskiina kan darsiidhaan barsiifna, akkana goona, akkana warra jedhee yeroo Rabbiin itti kanne, yoo kannadhaa jaaniin warri kun dide, aayaa kana jalan seenu. لئن آتانا لنصدقن, yoo Rabbi nuu kanne ni sadaqannaa, masgida jaarraa, maal tun dalagaaf munaafiqaati. Munaafiqni kana jaa, ayi asilaa Rabbi na kennemu masgidaan jaara jaa. Kanaan godha. Afrikaa odoo jiru Ameerikaa hunda dhaqe masgidaan jaaraa, yoo Rabbiin Ameerikaa na geesse, yoo Rabbiin Kaanaadaa na geesse, Awurooppaa, Awustiraaliyaa, biyya Arabaa yoo Rabbi na geesse masgidaan jaara jaa. Jechi dhaqu masgida jaaruu dhiisi, cinaa masgidaatu hin bahu. Namtichi kun baallama Rabbiif seenee Rabbiin isachi baasee yoo masgida san hin jaarin يدخل تحت آية munaafiqa gartee achi jala seena. Subhaanallah. Yoo gaa dadhabatee waan takka hin qabaanne, yoo ittiin kannin silaa waan yoo لا ittiin kannin يكلف silaa الله waan itti نفسا jaaru إلا qabu. وسعها jennaan san. Yoo immoo itti kannee Rabbiin itti cabsee duniyaa masgida san hin jaarin, warra aayata gartee munaafiqaa san jala seena. Tun dalagaa munaafiqaati. Aboo kunoo Rabbi duniyaa si kanne egaa masgida jette san jaari kaayoo jaanii ni didee munaafiqa. Subhaanallah. Bi munaafiqaa ta'a jechuudha. Waan akkanaa munaafiqaa wanni godha. Kanaafuu munaafiqni ummata gartee khatara. Munaafiqni warra gartee goda lamaan deemu. Siyaasaan munaafiqaa hedduu baddu. Munaafiqni irra guddaa gartee akbar siyaasaa fayyadama. Siyaasaa fayyadamuurraa salfii duraa taa'eeti Ya Allah. ambiyaa Rabbii basaasa. Ulamaa'ii Rabbii basaasa. Salfii duraa ta'a. Munaafiqni munaafiqa duraan Rabbiin kaafira jeen. Munaafiqni ummata khatara. Namni akka munaafiqaa gartee siyaasaa akka munaafiqaa badduu hin jirtu. Siyaasaa munaafiqaa hamtu. إن المنافقين Siyaasaan في الدرك munaafiqaa hamtu. الأسفل من النار. Tanaaf Rabbiin maal jee? إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار jee. الدرك الأسفل jechuun jahannam gartee dhagaa achi gubbaa yoo darbite amma 70tti qilee dhaqu qalawu jiru. Jahannam jahannam irraa maganfatu ka Yahudaa fi nam tokkollee nuun seenne. Fir'auna hun seenu. Munaafiqni seena. Munaafiqni seena. Jahannam jahannam irraa maganfatu jechuudha. Ibidda ibidda irraa maganfatu. الدرك الأسفل jechuun taphaa miti. مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء xawalwaallee jedhaniin afaan Oromootti. Xawalwaallee jechuudha. Xawalwaallee jechuun nama gartee ejjennoo takka hin qabne. Namni ejjennoo qabu beektaa bareedaa. Akkas. Baaxila irra jiraatus ejjennoo isaa qabaachuu. Dhararra jiraatus, haqarra jiraatus ejjennoo isaa qabu. Baaxilaas baaxila jee baaxila isaa qabatee deemu. Munaafiqni immoo لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء jee. Akka teessi jee Rasuulli salawaatu Rabbi salaama re'ee gartee marrattu. Re'een gartee gisee taan gamana fiigee taan gamana fiigee takka tana jala marratti. Takka tana jala marratti. Oduma akkasiin marrattu yeeyyii moo maal jedhaniin bineensan dhufee nyaatee kutaan. Yeedalloon yaa. Akkasiin nyaatee kutaan. Idan namni akka munaafiqaa badaan numa hin jirre. لأنه munaafiqni mudawwar uffatee, koofiyaa uffatee, salfii duraa ummanni muslimaa muslima se'an, muumina se'an. Eenuma keessa jira Waa'ee hedduu ummata biratti islaamaa haasa'uun waa'ee keessa. Kaafiraa. Waa'ee kaafiraa waa'ee hedduu biratti haasa'uun inni fuudhee geessa. Inni fuudhee geessa. Qaaluu alam nakum ma'akum jedhanii warra kaanis dhaqanii warra kanaas jidduma tana deeman. Akkasi. Laa ilaaha. Kanaafuu duuba gartee namni akka gartee siyaasaa munaafiqaa nama diiji baddu. Baddu. Lanna'u nama akkasii mootummaan ni fanniftiin agarree hin dhiistu. Warra gartee waa babaasan waa bakka cufatti deemata isaan Informeeshina dabarsuu jechuudha. Liikii warra waa Informeeshina dabarsuu jechuudha. Akkas. Sigalee informeeshina dabarsuu jechuudha. Informeeshina dabarsuun qatar. Waan baddu. Muslima gizee bira dhaqee muslima ta'a. Hunda godhu uffatee maal salfii duraara nambar waan jira. Waan uummanni muslimaa godhu gartee akka jiru fuudhee geessaaf kaafiraaf. Idan namni kun nama alaaka. Muslima balleessa. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayata buusee suuratu Tawbaa waminhum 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 abaluu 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 takka takkatti galmee munaafiqaa Jibriil itti gaffide rasuulatti salawaatu Rabbi islaam alayhi galmee munaafiqaa. Ergamaan Rabbii eenyu kannate galmee munaafiqaa san Huzeyfata ibn Yamaanii kannate. Huzeyfaa jabeessi. Akkanaa jettee nam tokko hin garsiisin saahibu sirri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laala sahaabaa ergamaa Rabbii warra viizaan jannataa dhawameef itti hin kennin. Hikmaa laala akbaru siyaasati shar'i ilaaladhu siyaasaa shari'aa ilaaladhu. Waan akkanaa silaa mootummaan irraa barachuu qabdi waan akkanaa. Mootummaan jirtu nama kam nama iccitii godhannaa nama kamtu iccitii teenya eegaa mootummaan silaa waan kanarraa barnoota guddoo fudhachuu qabdi. Ee wallaahi shari'aa teenya bar. Si galu jiraami. Huzeyfatul Yamaan ka gartee sahaabaa jajjabduu jira Abubakarii jira Umarii jira Usmaanii jira Aliyyii jira. Khulafaa. Si galee Abdurrahmaan ibn Awfii jira Zubayr ibn Awwaamii jira Abi Ubayda ibn Jarraahii jira. Huzeyfa kanne saahibu sirri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maal jaan Umar ibn Khattaab itti dhufe yaa Huzeyfa. Yaa boo galmee san keessa na laalimee wayini jira keessa munaafiqummaa. Yaa Amiirul Muuminiin maal keessaa goota jeenati keessa jirtu. Idan aayanni suuratu Tawbaa waminhum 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 abalufaa abalufaa kaadat an tubayyin maqaa dha'uuf qo'afte. Ee wallah. Suuratu Tawbaa jechuudha. Munaafiqa irraa lafa balleessuu isaanii irraa abalus munaafiqa ofirraa eegi abalu munaafiqa ofirraa eegi abalu munaafiqa salfi duraa salaata ofirraa eegi. Ergamaa Rabbiitii fi Huzeyfaa qofaaf beeka iccitii Rabbiin achi gubbaa. Liftii jara munaafiqaa eenyu gartee jara san keessaa gartee isaa qabaa jechuu gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Liftii gartee suspected warra gartee ajaa'ibaa bakka warra ifa bee. Most wanted Black listii Black listii keessa kaayanii galmee isaanii fidee Jibriil harka kaaye rasuula harka salawaatu Rabbi salaamu alayhi. Ergamaan Rabbii fuudhee Huzeyfata ibn Yamaanii kannate. Huzeyfaan akka La ilaha illallah. Muslim jechuun taphaa miti. Yaa Allah. Yaa Rabbi Rabbi nu haa tiisu sheekha anaaf isillee gartee ummata munaafiqaa irraa nu godhini fitnaadha. Rabbi yoo mu'minaas dubbatu kaafiraas dubbatu baqaraa keessatti himee munaafiqa jechuu yoo barachuu feetan suuraan baqaraatu sifaa isaanii agartee hojii isaanii jechoota isaanii cufa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala aayaa 13 moo maaliin nu hime obboleeyyan kiyya insha Allah tanaaf gartee silaahuu barnoota yoo baratan quufanii waqul Rabbi zidni ilmaa jeesan Rabbi ilmi illee siif haa dabaluu sheekha insha Allahu ta'ala. ربي سبحانه وتعالى ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا غرتي قرمات نغني يا ربي ورخافرا خيستي جچاتو ربي كدنا شيخ ان شاء الله تعالى ربي نسن راجالتو هندمتو غاهي سغنتو متن وفكاتن يو غديبني غونه مالي haasawni gartee gabaabaatu gartee namaafillee galaa namnillee irraa bu'aa harkataa waliifillee dabarsaa gadillee buufachuu dandeenii rabbi nurra haa jaalatu imtihaan obboleeyyan keenya abbaa keenya aadamirraa abbaa keenya aadam agartee rabbiin muka nyaatin jeen saniin imtihaan rabbiin isa godhe gartee shayxaanni akka godhanii beeytan gartee inni irra gartee tooba irraa deebi'e nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam isaatu gartee qormaata fatanaa godhame ibraahimii godhame gartee fir'auna jalatti aasiyaa gartee haadha mana isaatiitu qormaata godhame gartee maryamaatu gartee diqaala dhalte jedhanii qormaata godhame obboleeyyan kiyya inshaallah gartee obboleeyyan yuusuf gartee obboleeyyaniin obboleeyyan rabbiin subhaanahu wa ta'ala imtihaana nama godha rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee yuusuf gartee mana dhee keessa qormaata ta'e nabiyullaahi nuuhu gartee waggaa 950 ummata kana da'awa yaame inni da'utu qawmii layla wa nahaara Falam yazidhum du'aa illaa firaaraa jee gartee abaarsa eegale. Gartee qormaata meeqaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama godha. Nabiyyullaahi Ibraahim Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ibiddat isa darbanii qormaata isa godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waanni qormaataa tun hedduudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fatanaallee nun godhini. Teenya tun laaftuudha ta ambiyootaa biratti, akkasumatti illee ta sahabootaa biratti, taabi gartee akkasumatti akkuma itti aanutti akkasitti ilaa hanga generation amma jiru kanatti wal dhabdii, balaan wal dhabdii. Gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkuma rasuulli nu himetti nabiyyoota hanquma imaana namni qabu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama fatanaa. Waa hedduu irraa barattan jennee Sheekh Anwaaris abdanna. Sagantaa isaatis hedduu oofu jira. Wallaahi 24 sa'a asumarra jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mizaana hasanaarra sii haa barreessu. Waanni ati gootu boru akka itti hin nongoyne Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kitaaba kee mirgaan fudhattee boru gartee warra jannata seenu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si haa godhu. Waanni ati gootu, waanni goonu hundinuu jannata barbaadudha. Kaafirrilleen jannata barbaadna jaa, walaakin wal dhabde. Obboleeyyan kiyya, kaafirri jannata hin seenan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, hattaa yalijal jamalu fi sammil khiyaat. Namni Rabbi irra fakkeenya namaa godhu hin jiru. Yoo marfee uraa qaawa keessaan gaalli yoo seene jannata Rabbiin ni seenan jee. Kuni waan fakkaataatii miti, waan maluusii miti jechuudha. Saniif isinirraa haa jaalatu. Sheekha, daawwattoota keetiif dagantaa barsiisu jirta, fatwaa godhu jirta, tafsiira barsiifta, fiqii waa hunda Rabbi si laaffisee barsiifta. Mee ergaan ati dhaamtuuf gartee eega mana hidhaatii baatee gaa waa hedduudhaatu namattis dhagayama, waa hedduus namni barataa, qilleensa aduu saniis wal dhabuu, hawaasaan wal dhabuu, waa'ee gartee yaani ibaadaa ofiitillee tartiibatti gartee godhachuu dhabu, waa hedduu nama ragee. Gartee mee sa'a meeqa hidhamtanii, gartee yeroo baatanoo qilleensa alaa san yeroo argatan maaltu isin dhageeme? Gartee sa'aatam qabamtanii, sa'aatam gad lakkifamtan? Ganama asrii as toora gartee asriiti. Toora asriitiin gartee hidhamee guyyaa 3 gartee achi bulee akkasi ba'ee. Duuba manni hidhaati darsuma sii kannaa, barnootuma. Barnoota bareeda akka malee, akka malee gartee darsii bareedduu hidhaallee irraa yeroo jedhan fudhata. Keenya anilleen guyyaa 15 hidhamee industiraaliyaa keessatti. Teessan tun ta addaati, ta gartee yaani maallaqa akka nama gabbaasan waan ijaarame tun ta mana mootummaa specialty bakka gartee integration jedhanii waan nama godhan si kana qoratan, gartee waan ati taate, hojii ta'e, jireenya kee bakka ati warra nama beeku, waan mootummaan nama qorattuuti. Meegaa tana cufaa keessan deeman, akkuma teette hunda keessan hin deemanii. Asirratti mee namootan keenya maal dhaamta? Dartii amantiin ta'e waan jettu, arrajulu alaa diini khaliili falyanzuru ila gartee haa laallatu ilaa man yukhaalilu, nama saahiba godhatu feetu islaama haa ta'u, fedhu kaana haa ta'u, ollaallee laallachuu qaba namni. Mee kanaanoo jara kanaanoo maal jette, warra daawaa godhu gartee hunda isaaniitiinuu? Ee, warra daawaa godhu fi nama keenyallee waan dhaamnuuf, namni keenya gartee waan dalagu keessatti hedduu hubannoo cimaan barbaachisaadha. Namayyuu amanuun hin barbaachisu. Nama kana gartee hedduu namayyuuf garaa laafuun gaaga'amara nama fitti. Jarjarri gartee hawaasni keenya hawaasa gartee hedduu arjaadha, hedduu miskiinaa, garaa laafa. Takka gartee hubannoo cimaa kan namni keenya barnoota akka fudhachuu qabu Muraa dura maqaa obboleessa kiyya tuqe, Abdullahi Ahmad Yuuyyaa, ka hidhaana baase. Ana qofaa miti ka hidhaan baase. Gartee gaafa ala jirru sani paamfileeta karaa Jabuutiitiin erguu turre. Warra paamfileeta sun fuudhee hiru, waan nuti itti keessa jirru ummataaf beeksisu. Kun qeensa geesse garuu jarri waliin ajjeesu. Fuudhanii dalagumarraa fuudhaniiti bakka biraa jijjiiranii waa takka isaan hin goone. Kasilaa waa meeqa nurra raruu fedhan. Yogguu dubbiin akkas taate halkan nu dhufanii balleessine ja'a, maal ja'a, minxaaroo ja'a ja'anii ani amata fi baatii 6 na godhan. Saahibban kiyya amal 2 na godhan. Dura jaartii tiyya Rabbi rahmata haa godhuuf, dhiyoo tanatti illee Facebook irra baase. Isii amata goonaan amata siitis narra deebisi jennaan walii galchee amataa fi baatii 6 narra godhe. Isii anaaf biyyaa baase. Jeen namni wallaahi ni booya, namni illeen akkasitti. Ana ba amataa fi baatii 6, jara kaan amata amata godhan kasilaa umrii nu godhuu fedhan. Maaliif nama isaanii eewaluuf akkasitti amataa fi baatii 6 odoon gahin Abdullaa Amiyyuu yaa Rabbi rahmataa godhuufi dhufee achi keessaa hulaa cabsee nu yaase. Allahu akbar. Inshallah iidaa sigaa. خلاص. Gartee 50 dhufuu kanaaf hedduu gammannee jirra. Duuba kitaabban san gartee kan dagannee karaa itti gargaarruun mala haadhoynu. Har'a 50 gartee akkas nu bira dhaabbatu godhuudhaaf horiin wajjin gartee tattaaffii godhani. Tokko Ashamaa Marketidha. Ashamaan Marketiin ka jiru gartee businessa Oromooti. 804 University Avenue West, St. Paul, Minnesota keessa jira. Biraan deebi'a. 804 University Avenue West, St. Paul, Minnesota irra jira. Makiinaa tolfachuu yoo feetan gaaraaja ni qaba Ashamaan. Grocery yoo barbaaddan